Oromoon nu jennu bishaan yoo gaafatan saba aanan kennu. Saba yoo qaamayan kunuunsee daraarsu, saba yoo wal qaban jaarsummaan araarsu. Saba of tuulummaan ololaan hin fiigne, saba bultii namaa nama jalaan diigne. Saba fuuldurri isaa waa guddaan eegamu, saba yoo tuqame obsuudhaan beekamu. Saba hin jiraanne akka amaatitti, saba biyya qabu akka namaatitti. Saba ollaa dhaqee waan isaa hin yaafanne, saba nagaa malee balaan hin yaafanne. Saba yoo haasayu dubbatu iftoomaan, saba yoo dalagu hojjetu gamtoomaan. Saba waa sodaatee nama jalaan kaanne, saba waadaa diigee irbuu namaa nyaanne. Harmee eebbifamtu haati Oromoo deesse, saba oduun isii addunyaa wal geesse. Hin beektan isinuu andhara yoo halche, galatoomi abboo abbaa Oromoo dhalche. Saba waaqayyoodhaan filamee shuumame, saba mimmiidhaagee bareedee uumame. Jaalalatee qabaaf kasi faarsu ani, mootii saba hundaati sabni odaa shanii. Oromiyaan tana Oromtichi anuma, akkuma gadaati odaanis shanuma. Hiddaan buqqaatuudha jirmi hundee hadaa, addunyaa iyyuu bulcha sirni abbaa gadaa. Kafaalfamu kana sanyii warra gootaa, kana qofaa miti hiikni Oromootaa. Saba siiqqee baasee ormaaf hin ilille, saba sabboonummaan keessatti biqile. Saba yoo booyullee imimmaan jigfatu, warra loowwan kumaa gaaratti jigfatu. Saba murtii qabu, warra gumaa fixu, warra aanan qophee kiila isaa lixu. Hiikni keenna kana, kanatu nu ibsa. Uumaman dabsinu, uumatu nu tiksa. Ka isinuu beektan eessaa fi eessatti jedhe maanni haroo walaloo keessatti. Kunoo nuun taphata tiilloodhaaf tirilee, mataa keenya mure mataan nuti fillee. Yaa ilma akaafu baasaaf dur hin jirree, ilmi keenna jennuun adaa ilma nu jirre. Dirreedhaa nu baasee dirra koorra ciisee, bulguu kaabaa faarsa Oromiyaa dhiisee. Keessanuu maal jedha kiyya garaan didee, soddaan warra kaabaa waan hin beekuun fide. Eenyu laaquuf jedha harka qamashaatiin, waliin hin jiraannu kaayyoo abashaatiin. Inuma sabaafti ol gad mililiqiin, inni tafuun oolu sanyii mililiqii. Kaaba bakka bu'i feetu bani doosii, barbaaddu volkaanoo dachii jalaa dhoosi. Feetu yoo barbaadde ta'ii kottu jawwee, muka makaleetiin sodaannu qawwee. Haddan dararamnu kalee dararamnee, achirraa si kaafna mormas maramnee. Afaaniin nu sobaa shiraallagan baatu, si qofa agarree bitaa mirga nyaatu. Bitaacha bitamtu wanni keenya qubee, muka duus keenya nu dhaloonni qubee. Gandee gandalabee ilma abbaa gandaa, akkamitti doorsifta ilmaan abbaa gadaa. Gubbaasan si kennee akkamittiin teenna, si baadhatuun qabu teessoon abbaa kennaa. Orma sittin eegnu, nutuu sitti yuusa, nutuu ossi baase, nutuu gossi buusa. Ishoota la jennee akkamiin sarmina, abukaattoo taanee abiyyiin falmina. Sirna kaleessaatu gootatu daddaakee, dhimma kee ilaalchisee hayyuutu mammaakee. Yartuu nadhoon diinaa mataa hooqaa bultu, ganama dammaqtus uummatan yaadattu. Duraanuu garaan koo sittin daddaaqamne, jedhamee mammaakaan sittin mammaakamne. Ati yaaddan beeytu harmee tursiisuudhaaf, inumaa ammallee harma mursiisuudhaaf. Abbaa ana dhalchee mummurtee kolaasuuf, akka gaafa aanulee dhiiga isaa lolaasuuf. Qabuun keenya dansa baga qabne hanqoo, lola gaafa calii ka gaafa calanqoo. Soddaa kee kunuunsuuf ka ati yaabbatteef, sirna san deebisuuf ka ati yaabbatteef. Waan funyaan nu tuuchuuf hindoon ati arsitu, nafxiin kan fixe nafxanyaan faarsitu. Waa sadii miti waa soddoma qabdu, nuun soddoma hin qabnu siin soddoma qabdu. Abbaa lammii keetii namni ati oodduun, teetiif ta'isaanis haa gubattu soodduun. Nu dhalooma hin qabnu jaraan dhalee miti, turte badiin jaraa har'aa kalee miti. Osoo si agarru nu jalaa dhokatta, ofirratti jigsuuf maaliif boolla qotta. Jara kal'oo jiidhaan rabbi nutti kaase, si'i namni tuqee diina nutti kaase. Dhuga iyyaa jira waatu dhodhooyuu fi atiif soddaan keetis booddirra booyuu fi. Jennee duunaa bari abboo nuti goota, yoo nafxanyaa fuute gabbara nu goota. Bulee magariisaa dachiin koo qarmaaree, sobdaa warra kaabaa Oromoon sarmaaree. Oorruu keessa ijoolleen tokkoon qarmine, ijoolleen Oromoo dhalootan sarmine. Nagahe kan kee kun lammata simbaadhu, kuni dhaamsa keenya qubanaaf qabaadhu. Na dhungadhu jedhee siillaatu mallaa koo, atiif warri kaabaa seetuun seeniin dallaa. Jennee hin warwaannu kottu aadaa seenii ta'uu keenya.